Yaa boo aduun numa orraate. Ah! Aduun salaataa min. Bismillaahi. Oh, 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 oh. Yaa walumaan caccabe qaamni. Obse! Way aduun numa orraate yaa abbaa. Yaa haatee maal godhu jirti? Qoonqoo godhu jirti. Ah, ah, mee fidishee hin kaa. Baabaan silaa kana fidii. Way Allah ibiddaa garaa bulee isa. Inni kan edaan mana lammaa inni mana lola. Hoo. Maraatu dhagaa diradhuu jedhe. Hoo bishaanis waliin geessi bishaanis. Deemi. Hayaat. Bishaan harkaatis yaa abbaa. Ah. Bishaan harkaa waan hin irra buusadhu. Ah. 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 Mm. Ah. Mm. Ah. Mm. Aboo baranallee bishingaa roobaan nurraa tureeti. Ammaan tana kaanee kaan jala buufnee kaan isa kaan goonu kun ooyiruun tolti na fakkaatti. Iidaa isaa akkas gaggeessinee dargaggeessi kun isarra ka'ee na dachii dhooyina. Aboo jarri turanii dhiiroo maal isaa har'a ganamaan kaanee dachii dhooyina jechuun jiidhattiiti. Akaakuu jama Abdullahi. Akkamitti ta'uu bara roobi roobee manni gabbataadhaati. Agaa kana haa waliin dhooyneeti. Akkamitti afirraa gaggabsinee itti kana lafaan keenyaa siin jee. Aboo salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Aboo asoo gabbata harkaa qabdanii bararra ganama inni waan baajeet man. Jaartiin bishaanuma kana koddaa irraa seettee irraa turte. Aboo qaalli seettee kiyya bakka malee dhaan ture afaan kaata irratti. Aboo beetti. Amma akka uumaa caashaa goona. Haa silaafoo. Aboo gadi galoo. Aboo dachiin akkanattoo gammachuu qabdi rabbi rooba. Aboo wanni gabbataan siin keessa. Bishaan itti qannime. Hojii baddee. Ah! Aboo har'a ganamaan hin bara. Waan baay'eetiin haati as tanarra turte. Aboo kattaa amma haraaraa keessa bara walleen. Ingilizii afaan kaadhee ilaalaan siin jee. Aboo tiraabsu haa dhoosa. Raabsiif jimaana. Raabsaan si geessa. Aboo na wayyeessi awwaat qoqunumaa naan godhu yaa aboo. Ungurmaan dalagaalee irraa dhaabee deema. Dalagaalee irraa dhabu raabsiin isaa afurana kutte. Har'a kaakataan kashaan Aboo dhimma wayyeessi jechuun Oo dhokunoo. Aboo galmoo saniitti wayyeessi. Galmoodha galmoodha. Aboo hojjaatu inni irraa turte kaayaa gurbaa. Aboo idiliisa kaata hojjaa tanaan irraa baasii wallaalee tumaaf ishee bishaanumaan lulloo la'u jira bara. Yaa akhi jaartiin nummee isa kutte duba zaata nuti guutu jeeti wal nu qabee. Mee namni gara maal hojjaa isin dhaabin akaafaa qabdu horuu seera. Walla allaatti dhiisatti irratti. Ilaangaa ammaa abbaan urutuu na agarree hojjaa gaafattan isa. Tasaa durii bara kuma jaartii akkuma ol dhibanii. Roobeetii maal qabdi yoo fuudheef gana. Akaanee kaamma Waan har'a keessa hin jee boo sharmararra nyaate. ala buufnaa mixaayessaniif gaa. Hanguma nuti xaayaa dhufuun waa gochuu jirti fakkaatti. Yoo xaayaa jira. Salaamu alaikum gandi. Nagee ami. Rabbi nagee rabbi nagee ami. Naguma qabdan. Wallahi. Taa taa. Wanni ija bakka bulchaa jiru beekaa. Roobut magaa lama keessa. Keessa wal gartan. Duraan jiraan akkasitti wal jiruufi. Isaan kana qajeelu maa barara. Ajjeeru ta'a jedhi. Roobeeniif guddifataadhi. Maal iddoo arbataa. Ganamaan dhufee jaarsaa. Guze namaa oluu dhufee jedhe guze namatti oluu dhufee. Attillee yoo tanaan baan. Ganamaan dhufee xaayaa taa'ee du'aa inni oolu du'aa biraa seeta. Dalagaarra nun olkii warra sanii bar ganamaan dhufee taa'uu isaa kana dhuga seete. Dubbata sanii echi kakalee xiqqaa sun bira jitu beeta. Amma afaan kaadhaa aboo isaan takka roobaa maal rabbi hin godhe. Ganamaan dhuftee fi warraafattee dhuftee wal harkaan daagarratti boo. Maa gadi faadaan sin jeekun. Zaan takkaas rooba. Gurbaan lama qabne muduraati. Arra aboo gurbaan kun dhabe. Ah, siap. Allah sini tak kalah sini je, dah gua nak rajo ita. Arra siifta ni ficcisiifta tiri. Hah? Ni ficcisiifta. Abo Adam. Go. Abo balik tak kuat berdagang tadi, karena karaga karena kebun itu. Abo dulu umre ka segoyer ala kebun. Amma salvi kawan nak ibo. Dia kalau anu ka, tiga gisee fooxaa irraa fuudhu gisee fooxaa irraa lama keessa kan taasisu wayi mataa qabdi rabbi sodaadhu. Allaadilla. Aboo isii warra isaati dubo. Awwa dubbiin teeti. Akkanatti gudeetiin bardiyoo tana. Ayyaa. Giseen shaggooyyeedhaaf karaa lagaa karaa garba qanniisaa kan akkanatti kunne. Oggaa laga bunee hamma shaggooyyeetti seenne edaa isiin mataan qabdu. Inni aana qabatu jee as harkisaan awwaa akkasin naa galte. Obbolii jala deem kaayyeetiin qabee jala darbe. Oggaan jala darbe maatti seenin naga lakkiseettee lollolteeni. Ogguma san inni ofonniin hawwisoo jee garuu ogguma san itti beetumarra kaayee bara. Godheetuma dhiichisa miilumaan itti seene. Karaa ulfoo kana waatum taatuma hoddommaattee dhufti aboon waan inni jeesan jechuullee waan danda'u. Abaarsa maal qabdaa mataa sirriitti Abaarsa maal qabdaa mataa sirriitti maal jeeka. Abiraatu ni ta'u. Ogguma san itti de. Aboo laal yaa aboo bakka irraa baatu nan gaafatini. Takkuma takkaan. Osoo itti buusoo halkan guutuu osoo dachii dhinu dachii sana urre. Garaa baadiyee. Yaa boo hawwisoo waasii miti. Mee guyyaa takka hojii deemnaahu harkaa dhagayeetti caalaa dheexanii agartanii. Taate qaboo isaan waan caalan jennee yaadnu miti. Faaruun sanatti xiqqaatte malee silaa taakkee sana akka itti faarsan bar. Lukkuun teenya duutee gobla ubbeen fuute. Wayita akkanaatu nu eessumaa dhuftee rabbi biraa buutee tajaanin saniiti. Isaan takkaas roobaati. Ayyee. Namni waan qabdanii tululluuqa. Ammoo galgala silaa wal agarree wajji afaan kaanneetuma. Meenyutu duruu yaamu ho'idina. Aboo dubbii sanarraa lafa kaayin. Akkuma alaabaa irraa galee hin bara. Wayi. Sararaalee deddeemaa hin deemoo. Maal akaafaa irraa galtaa? Anas si dura fixeetoo deemamu. Shishe. Wallaan lafa. Amma ooyiruutti aanani. Asirra seete. Ati moo. Dur jirtaa. Ati moo. Moo. Ay takkaasi moo beekaa kaawwanni. Akka amatti irra deemuu keessan isin ilaalee wallaan nuti abbootiin manaa immoo. Amma dhufu. Hojjaan roobuu Abdullee kanaa. Abdullee waan qotu dachee rabbumaa nyaachisa jaartii. Waan qotu dachee rabbumaa nyaachisa jaartii. Rabbumaa nyaachisa jaartii. Ishim. Maal muraasa Abooroon kan dhagee haa. Awwa biyya kana kaleedhaan afaan kana qabalee dadhabseeti. Keessan gambeela toome karanillee karan baane lafaan sibiila toome guruu abbaan hiyyeessa hadaan kanniisa yaame wayita waruu ganama kurupheen Kurupheen seetan jirtu dhiira yoo dhiira teenya sayiliin bobbaate meeqaa. Oogisi gaa qaba. Ishish! Fayyaadee! Warri Gambeela, Kayjan Gambeela toome. Fayyaa. Karanillee karan baane lafaan sibiila toome. Fayyaa. Shataan jira meetaadha. Urgoolleen kanuun nuti. Fayyaa. Takka kishif jennee itti dachaanaa qotaa aboo fayyaadha. Qotaa itti deebinaa qota. Abdullah. Okumsa. Awa kan kam ja? Posto wallahi. Awa ana posto dinarke. Arran na khafi hojja kan sana dunu sin keessa anu bicha rol dana fakkaatti barsa. Awa is bicha la duba. Duba fakkaate male nama hunda kamuu qobaatti rol ja adun. Awa mal qobaatti sin rol ti khafi na fe hojja anu vita taaden faana khaban bar. Bakkumatti tigeetu jirra. Awa di sa anu nyaata ni barisan. Ini bakat tigeetu beto rakka. Awa sharawa divas no sombara kuteemee garab dusdan. Ati dagattee irraanfatte jechuudha. Duboo. Guyyaa mudhii qabattee dhaabbattee beektu kami kaneetu. Guyyaa san kaaba. Eenyuun sirraa fuudhe guyyaa san? An suutaan labba wanta godhee bira dabraami. Gararra dirroo baatee duma siif taaddeen na wayi. Amma guyyaa daagatti dabaan akkam taate saayiba. Mee akkam taate mee dhugaa san dubbadhuuti. Aduun na qofa buuteetu imaama tokko rakkasii gaffii jirta arbaaleensa dilee ooyiruu sanni agarte baleensa dilee san eenyuuf jirte. Guyyaa san ka Abdallah Moggaasan isaa dhaab dalagaa dhaabdetti sanyii facaafamu jirtu dhaabbattee ilaalu jirta. Akkan likkii ittimi likkii. Awoo sharma qabnara. Ay. Kana faana dina dubbaddaa. Ni mo'amee jechaa jirta. Kana duboo har'a kuban ittiin mana garree. Ooyiruu Dhugaadha. Ha? Dhugaadha. Dhaaba keessa jirta. Waan dhugaatti himu jirta. Duboo dhugaan baranii mee muuziqaa dhugaa dabarte kiyya. Alee jirta malee. Laa. Jechuun siin harkaa yoo Guyyaa san waan isa mudate silaa agarte. Keetu manaasaattu ati. An guyyaa garaa xiyyaara nagarree guyyaan xiqqoo afaan galgalaa fiigee ganama sanyoo buusuu fi bishaan inni qicuun hin barre isin tasgabbeessaa. Gaazadde akkamitti naan hin madaalta. Abba kanatti arrag jeeqaadha. Gaafa hoggaa daagatti deebi'an akaafaa lafa kaa'ee daa'imni kiyya bal'a jee namni shari'aa godhu takka faarrattiisa. Daa'imni kiyya bal'a jaa. Hangasaa beekamu. Hangasaa hanga qabe hanga fuudhe waan takka afaan boofu. Duboo arra injifate gurbaa kana arra dura fixe. Akaafaa isaallee rabbi irra isa fuusise. Waan jiru isaati sharaf nagmaan itti irratti kaa'e. Muuziqaa yoo qabaatte kaasee taas kana dhukkee si keenya. Kaasinni moo kan duraan si bira wali qabe gurbaa takka na godhu feeta. Sirba dabarsechaa jirta. Eeguma dhuftee teesse kana jimaa qamuu irratti. Takkaa dhakaa itti bittee beektaa? Taatee akkamitti kana itti namni galgalaan akaafee garee gubtaarraa xiqqisho waayee qabitee maal dhagaa kan ta'a. Atummaanii muuziqaa takkaa muuziqaa jettu. Inaaffata akkam si godhaatte kaadhimaan tiyya nama jette ati Hanguma buutuu waan akkanatti miti godhu jiru amma danuu maale. Awoo taadde sirraa dhaabbadda obboleessa keenya. Antana siin qabu bara obboleessa keeti. Ati kaa ogguma dalagaatiif kana kana narraa luliidhaan siin daamalee. Qalama qabu hin jiru. Ati muuziqaa inni baasee hin qabu muuziqaa maaliif irraa jirra? Qoree tanii reefu cabsee fidee isa keeyseeti tabiraana gaafatisa. Amma sirraa eegguu jirraa miti obboleessa meedi afur micoo adde khayru laaliif mimidoo. Awoo barraan. Tiyyaan isaan dhufne hin dhufu halkan eeganaa duraan dhufu. Halkan eeganaa khayru laaliif. Dhaqii barbaaddadhu. Tiyyaan. Wayi jiru. Ayyoo goto sahel minanje. Soota karaa sumaatu jirre jaanii jedhanii gamaa gamanaan haf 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 anaa kaabaa olimaan nagaa bakka duraatiin na jiranii. Akka hin dhufne beekan isaan kaabsu godha. Awwa bagan kuraatti dhufte yaa. San isaanii beekan sharafiin narraan jira. Way ammoo matuma keessa sidaan. Eessa deemta? Waa egaa jirtu. Deebiin siin jettan. Waa inni bichaaga. Hajjaa takkana qabatte ani. Hadhaasan. Oo. Intala tana haadha hin deebistu. Intalti finjaanii gubbaa ta'e sana itti fooxaa'uun qabdu. An sii hime intalti tun kuttee. Sii hime. Akkas taatu gaantala abbaa qayyalafataa kay jala deemuuf jedhu barbaaddadhu. An sii hime. Hin beenu gaamaa. Intalti tun haa turtu har'a. Maraattu mukotti fidiyaa. Ati ijoollee kana qo'isu sana dhaabuu qabda. Ilmaan abbaa qayyalafataa bara haadha irratti hin dhiisanii. Intaluma haatee gad deemtu tana ati fooxaan fudhanne maal maal jetteen harka baaste ani sirraan buusiime. Hayya. Akkas hin godhini. Ana to. Ana beeku. Duba anaa si eegaa qoy ijoollee si jalatti. Qo'isite intala. Kan jala deemi barbaade kas taatu ba. Haya anaatu galgala kanaan horma jala deddeemee intala akka nama jaartiin jalaa sokkiteetti anaa beektee isin tanaa qoy. Anaa si galchaa egaa kas taatu naa si eegaa. Haya wallaalaa numa bari'u. Intala abbaa barbaaddataa ka'e. Ajaa'iba! Razi. Oh. Iddoo. Iddoon addeewwan beeynu laa iddii lafuma elan dhufte. Iddi ganaa loon dhiyaatu nuraan isaa. Wayi iddi dhuftee maal boruuf ta'an jechu jiranii. Ay xiyya naaf fatoo. Awwa jireenya sana ajjaati faalla goboonee amma addeessanii haawee. Inni iddoowwan qabu. Inni buutee barra. Inni iddoowwan qabu. Ati guyyaa rabbi. Haa xiyya inni iddoowwan qabu. Inni iddoowwan qabu. Akkamitti? Waan qabdu yoo? Saboo hagaayin achi nu guusan manguddoon way turaab nu goote jeqayyaa suutuma qaarimoonni kanyoon anu baasharafanii meeqayyaa. Iidaan an gaafattanii inni amma reefu sammuu nu dalaguuf eegalte iidni iftaan. Borunjaani. Iftaan yookiin boru jedhama inni reefu kanaa yaada keessoo jira. Shaashaan nu addeessaadha. Ganaa quba waan qabuun isaa. Quba. Hin taane yoo ittiin ijoolleen namarra taphachaa oola. Tokko boo ija ija numa haasoftan jarri lamaan kan godhata. Eenyu? Jarri lamaan. Ayi. Saayiba isaa gaafadhu. Haddooyyee fi haaruun akkam lafa dhiiftan. Barbaada kutanii. Isin arrallee armamatti jirtani. Kun dhufte. Kun seentee moo? Waayu baga dhuftee saba kee wajjin jirra. Isin arraan jirtan. Kottaa kaa du'a. Akka dhabee waan hafu. Kottaa kottaa. Kottaa kaa. Mee gaa rabbumatti naa haradha akkanni dhufu. Tadu'aan irra dhiisimee ajji'a akkaimee hodduma san irra laabuun kaa bara nakutte. Haa gaanuma kan inni bira jira isin egaa. Jamaali inja du'aa idhaan jala siidaa badha. Haa sharaf jimaa sana kan kaasoo. Haa jimaan hin jiru kiyyaa dhumee jira jimaani. Mukuma lama agar waanumaan hojjaa sana laa lulloo sana guutee. Saboo ati kiyyaa. Maal rabbi si wayyaa. Lulloo itti waliin. Nama na godha. Asii yoo kiyyaati wayyaa si fudhata sana murra. Awa tanaan marra keessa Abdallaa. Egaa wayyaa raafis maaf fudhata siin namuu dura fudhamaas maal ta'a warshaa jimaa taate moo dhiyoo tana maali? Sababa maali warshaa jimaa taasaa yoo kiyyaa guyyaa akkaan itti qarxaa darbaa oolu agarteeti. Dongoraan bara kiyyaa afura si qabee bar maali? Sanuma kaa. Sanumaan fi wayyaa ijjee kanatti dabarsaa. Egaa. Banigte kalbito banigte माले माल तू से हरकते हुए अनाबलो अनेसाबलो वलिंजने वसोलिम बरिन يا أخي Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Oh Christmas tree, much pleasure thou canst give. Wali baasneeti. Aannamu dhufee naaf haa kakatu kophee guyyaa adii dardaruma jabaan irraa fuudhee fakkaatti hangisee ilaalu fayyaa. Dardarri maa masgida dhaqee too barra. Hoggaa ati salaattus macinaa fuudhani. Awwaan beekna masgida kana cufattu kophee guuranii iddoo keenya salaannoti bara amma. Boo ganda keenya waan akkana waa takkaan agarreera. Kana magaalaa kanatti iddoo haalli salaatanii waan beeku yaa abboon. Ta magaalaa tanaa fi barta biyya teenyatu waladda. Amma ganda guutuu walitti abaabaysanii naaf hayaa mana naaf kakatu. Gaafannaa dardaraa fi jajjubiraasi. Abbaa dafii as jahi mi'a abbaa dafii as jahi. Maal jedhi abbaa? Abbaa san kana jalaa kophee haatanii. Mee dafii dardara cufoolii naa qabi naa fidi abbaa kiyya. Ammaa yaamami. Dafii naa yaame ammaan tan. Kophee guddaa akkam godhanii fuudhan? Meeqa ani waan beeku kophee isaati. Meeqa anumaa kakachiisa yeetii yaamee ani waan dardara ta'ee cufaa waadu bakka minjaal. Dardara ganda kanaa keessaa mul'atte kaatis bar dubbii biraatu. Mee tunniin ajaa'ibee waan gaatanamee na kakachiisaa jedheetti bar dhufnee asitti ol isin qabe maqaani mee ni kakattanii bitini. Taate kaayi. Mee isin rabbi isinitti beeku. Waa fuudhaa Aboo rabbii Ijoolleen inni buuti. Yaaboo hanga inni nama guddaadhaan shakkama jaa. Meeqa tanamaaf hin ijoolluma teenya tanaan anis fira raamuu re'eetiin isin yaamee bara. Ayyeegaa hangama kiyyaa rabbiin natti hin beeku wallaahi billaahi irraa quban qabuun sin jaa. Ni isin dhageenye ni isin agarree jechuudha. Ni isin dhageenyees ni isin agarreesi waa takka bakka qubaa sin qabu jechuudha. Ati yoo boo. Awoo kaanis akkuma isaatii warraa quban qabu wallaahi ada gaagommaatiin naa galchuu sin jiru kophee ta'ettaa jira. Mee sharafati yoo. Ani ni isin garree ni isin agarree. Yooniifin godhees ka yooniifin harkee dhooysees boo aduun dhiyaa deemtu reefka kiyyaan haa deemtu. Adde ati yoo rabbi isin garsiisne. Abboo hiriyoota kiyya keessaa naa fuudhanii abbaa sananii takka kophee hin agarre. Boo ati yoo. Waa rabbi nan garsiifne rabbi naa boqoysu. Muka kateemi. Naa muka kate agarree. Abbaa maama dubbii dargam ilaaltaati. Foon isaatu waan aan taane ani. Haya. Bee isa kana jala faana fuuna ammaan ta'a dafnee itti deebi'uwa hakuusa hinnu. Inni moo? Haala waan fagaattu. Haya anis waa toora san irraa hin fagaanne mee bootti deebisi. Mukni mukaa olii addaan irraa jiru. Oo teetuun ajaa'ibumaa waati mayi faantee waa sirraa hin fagaattu. Lakki dubbii biraati waan nu qaanfatuu miti. Ati amma firraa galta. Ayyee. Kopheen tee waa miilan fageeffanne nu kana keessa jirti. Haya. Siif baafna. Haya. Kophee tee siif finna. Haya. Ati amma karaa yoo ooyiruu jiraattees yoo mana jiraattees. Haya. Karaa bakka jirtuutti nagayaan nu deebi'i. Haya. Kophee tee nu sibiila barbaadee faana sii bu'aa faanti fagaattu. Haya. Ati nagayaan deem amma. Masgiida deemeetiin harka qalleeyyii fi guyyaan ayyaana. Akka namuu deemee gartee harka qalleeyyii gargaaru. Warra abbaan qabne, warra abbaan hidhaa jiru. Yatiima namuu akka waan qabuun gargaaruufin masgiida deemuu deemaan. Abooti babbaan lama deema. Wanti jiru kana kaan nu deemne. Haya haya. Haya fayyaadaati ilmaan kiyya tanagaa waa teenyaa miti afaan irratti godha. Deeme. Amma jara keenya ayyaama guddaa kanaan jaarsa kana akkana godhuun iidaa wal geesse kanaan jaarsa kana akkana godhuun tunuun taane. Badhaaso amma dubbiin tun sirraachi hin fagaattu. Waa takka waan sirraachi qabnuuf hin jirtu. Hakuun illeen haala kanaanii miti. Hadaan kana hadaa muka kanaan namarra jigee waa nama godha. Kanaan namni hin kakatu kopheen tun sirraachi hin fagaattu. Amma isarraa finnees. Abaluurraa baarree akkana garrees hin jennu kophee an akkannita. Nuutu fuudhee bakka inni jirutti geessaaf. Maaliif waan kana gootees nu ibsiteeti? Yoo abbaan asan ka si godde'ee jiraatees amma dura si godde'ee jiraatees arra baasi waan kana si goosise. Kophee isaa immoo ammatti guyyaa har'aa kopheen isaaf deebi'uu qabdi. Boruu iida. Guyyaa boruu iidaatiin jaarsa kana akkana laffaasisuun hin bareedu. Mee dura waan tana si goosise haa. Mee naa himi. Silaa miilmaatiin dhufaa irraa muree. Oh, gara namni.